Waamichatti nuftan kana akkamitti ilaaltu waamicha garaa waamicha dhugaa waamicha dhukkubsachurraa saba kanaaf madde jennee ilaalla. Tokkummaa dhabuun paartilee maqaa Oromootiin hundaan isa ta'u uummata Oromoo gidduutti tokkummaan dhabamuun kun mee madaanni ka'e gudaannis inni buusee fi gatiin uummata Oromoo kafalchiise akkamitti ilaaltu? Namoota waa hubatan namoota dubbiin har'aa hammaatte tun gaafuma jalqabdurraayyuu hin iyyachaa turan OPDO keessattis. Maqaa dhaabota firaa jibbitu jedhuun akka ari'amaa turan gaagamni akka isaan urgaa'aa ture hundi kennan beennaa jechuudha. Gatiin har'aa miti warra qabsoo addaa godhaa ture keessa qofa osoo hin taane OPDO keessatti wareegama guddaatu kafalamaa har'aa ga'ee jechuudha. Jijjiirama amma dhufaa jiru walqabatee dantaa Oromoo eegsisuu irratti hojiiwwan hojjetamaa jiru akkamittiin ilaaltu? Anaaf kun waltajjii seenaatii jedhee ilaala Oromoodhaaf. Waltajjii seenaa kanaa gatiin isaa ulfaataa ta'uu namni hundumtuu hubachuu qabaa jedhee ilaala. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota televizyiinii OBN. Qophii keenya yeroo darbeetiin Birgeedar Jeneraal Kamaal Galchuu hoogganaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa waliin taasifne kutaa tokkoffaa isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Kutaa lammaffaa qophii keenyaa kunoo amma qabannee dhiyaannee jirra hanga xumuraa qophii keenyaatti nu hordofaa nu faana tura. Dantaa Oromummaa dantaa Oromiyaa irratti tokkummaan dhufuu malu sana akkam ta'uu qaba jettu? Dhimmi tokkummaa uummanni gaafataa jiru kun akkuma reef kaasaa turre dhimma namni hawwee qofaaf dhufa osoo hin taane dhimma guddinni ilaalchaa uummata keessaa dhufu fiduudha. Akkasitti illee hubachuu amma mallattoo san namni hundumtuu waa argaa jiru na fakkaata. Qeerroonis wanta kana gaafatuuf abbootiin gadaas amantaas namni kamuu Oromoo ta'e wanti amma tokkummaa jarmoota Oromoo gaafatuufi ibidda kalee isa gubaa turtillee hir'ina jarmoota siyaasaatiin isa mudattillee waa hunda waan beekuuf jechuudha. Maal Oromoon amma waan deeggaraa dhaaba tokko ta'e kun as ta'e kun achi ta'e wal dhabuun fedhu. Oromummaadhaan walii galuu fedha jechuudha. Oromummaadhaan wal dhaga'uu barbaada jechuudha. Paartii Oromoo biratti hubannoon kun jiraachuu qabu. Jarmaa yoo ijaartu namuu uummatumaaf qabsaa faayidaa uummataa kabachiisuudhaaf dhaabbadhee jedha. Jarmaa inni kamuu kan uummata miidhuudhaaf dhaabbadhee faayidaa dhuunfaa kiyyaaf dhaabbadhee jedhee sitti himuun agartu. Uummanni madaaluudha qaba mootummaa muuxannoo kana dura darbirra abjuu isaan amma qabanirra amalaa fi gocharra madaaluudha qaba muuxannoon hojiirra ooluudha qaba kanarraa ka'e murteessuu qaba uummanni keenya. Gidduu dhaabbachuu nama gidduu paartii gidduu dhaabbachuu barbaachisaa miti. Murteen nama biraa hunda bira jirti jechuudha. Akka warra ibsiin jedhe yaada ofii bakka jirtu deeggaru. Yoo san paartiin tokko bahee tokko du'a. Hunduma qabnee akka horii mooraa tokkotti oli finnee wanta goonoo jedhamin dhufu. Qeerroonis kana hubachuu qaba. Humna isaa gara jarmaatti jijjiirrachuu barbaade dhugatti karaa kanaan galma ga'uu dandeenya jedhee murteeffate san jala deemu. An fallisan qofa na fakkaata. Jaarraa 21 faa keessa waraanaan uummata gaggeessuun hin danda'ama. Qabsoo karaa nagaamee dhaabni keessanis akka dhuunfaattisiinis qabsoo karaa nagaa adeemsifamu akkamittiin ilaaltu? Qabsoo hidhannoodhaa gochuudhaaf haal dureen qabaa mootummaan yaada isaan alaatiif inni qabu murteessa. Dhimma jaarraatiin miti kun. Dhimma mootummaa akkamtu aangoorra jiraadha. Karaa nagaatiin qabsaa'uu dhabuu kan murteessu jaarraa osoo hin taane mootummaa akkamtu aangoorra jira. Mootummaan kun garaagarummaa ilaalchaa akkamitti qaba? Taankiin dhaabuu hin danda'u qabsoo baranaa gadaa kana. Sammuu namaattu sibiila hojjete. Sibiila sammuu namaa hojjete san deebitee sammuma saniin dhaabuu hin dandeettu. Sibiila sanii ol darbeeti fala sibiila san caalu fida waan ta'e. Malee ittiin qabsooftuu fi akka ittiin qabsooftu jijjiiraa guddinni ijaarraa malee mootummaa saniif jilbeeffattee akka bultu karaa nagaa eega dhabde gabra akka taatu miti kasi dirqu ijaarraan kun
yoo karaa nagaatiin hireen hin jiraanne karaa kamiinuu mirga kee argachuudhaaf qabsoo mirga mirga uumamaati jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee jaarraa kana keessa qabsoo hidhannoon feessisu qabsoon bira biraan feessisu namni jedhu dogoggoraan nama akkasitti namannoo jechuudha. Qabsoo nagaatiif haalli hin ta'u taanaan qabsoo bifa biraa hordofuun dirqamaa mirgallee jennee hordofnaa har'a biyya keenya keessatti wanti haroomni dhalate yoo jiraate garaagarummaa yaadaatiif kabaja qabaachuu barbaachisaadha. Wanti hundumtuu yaadni garaagarummaa qabnu hundumtuu uummata dhiyaate kan uummanni fudhateen deemuu qabna. Chaptarri kun asitti cufamuu qaba humna jedhutu mootummaa paartii biyya bulchuu keessaa dhufe. Kanaaf karaan nagaa amma abdii namaa kennaa jenna jechuudha biyya kana keessatti. Kaleessa kanatu dhabame gargaarsa biyya alaatti argachuudhaaf filannoo fakkeessaadhaa biyya keessa gochuu ture biyya kana keessa turre qaamaan hin beennaa jechuudha waan godhamaa ture. Paartiin biyya keessa karaa nagaatiin qabsaa'u akka humna argate paartii jabaan taane masaanuu keessaan itti ijaaraa namoota jajjaboo paartiilee san keessa jiran irra gaagamsa geessaa akka sodaatanii biyyaa ba'an gochaa. Namni paartii kana deeggare hawaasummaa keessatti akka adda ba'u akka dhiibbaan irra ga'u tajaajila lammii ta'uudhaan argachuu qabu akka dhabu paartii angorra jiru yoo deeggarte malee wanti tokko akka biyya kana keessatti akka lammiitti siin kennamne siin godhamne godhuudhaan namni ilaalcha siyaasa dhaabbatu san akka sodaatu paartiin biraa bifa kanaan akka uummata keessaa baamu taasifamaa jira. Kuni madda jeequmsaa jechuudha. Akkanatti hojjechuun. Akkanatti yaaduun madda jeequmsaati. Duwwaa osoo hin taane paartii akkana hojjettiif gaagga'umsa agarree jirraa jechuudha. Sochiin uummata keessatti godhame kun nama tokko shanii wal hiite haga takka tursee jira. San booda diigame. Amma uummanni paartii ebaluu osoo hin ta'in akka Oromootiin waliin makame. Amma addaan baasuu hin dandeettu nama tokko. Maaltu fide kana? Hin hojjannee jechuudha. Wanti humnaan deeman kun hin hojjannee. Uummanni kun nun baasuu jedhee amanee jiraachuudha. Uummanni akkas amane kanatu karaa nagaa kana dhufuudhaaf dhiibbaa godhaa jira. Wanti gaariin immoo mootummaan angorra jiru kana kabajee deemuudhaaf qopheessuun isa hiree gaariidha. Hiree gaariin kun immoo guddachuudha qaba. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed adeemsa gaggeessummaa isaanii Oromoon eegaa aangootti dhufe biyya kana keessatti hojjeteef. Hojiiwwan waggoottan darban hojjetaman akkamitti xiinxaltume Birgeedar Jeneraal? Waa walitti dhufuumti. Siraaja namni waan amanuuf yoo dhaabbateef yoo hojjete namni tokko hagam akka hojjechuu danda'u arguu dandeenya jechuudha. An dhaaba biraa dhiisiti waggaa 27 yoo laalle qaama mootummaa kana ijaaree fi fide keessaa. Qoodallee agarraa keessaa fudhataa ture keessaa waan Dr. Abiy fi jaallan isaanii guyyaa dhibban guune kana keessatti dalagan odoo tana dura dalagame hoo har'a eessa jirra jedhi ilaalame har'a eessa geenna lubbuu kana dura dhabne hin dhabna hiyyummaan har'a uummata keenya daaraa gootee daaraan irraa mul'atu kun haga tokkoon furamu diimokiraasiin. Biyya namaatitti biyya ambaatitti akka nyaataa dhugaatiidha akka bishaanii midhaaniititti mirga namaa kamiitu guyyaa guyyaa barbaachisaa dhame amaaname aadaatti fudhatame sun haga tokkoon guddatu biyya kana keessatti guyyaa 100 keessa waa hojjetame nama hidhannoodhaan mootummaa kana waraanuu fi qophaa'uu fi waraanu hidhannoo hiikkachiise amansiise jechuudha amantaa itti horee. Uummata bakka hunda jirurratti alaa keessa jirurratti amantaa horee mootummaan kun deeggaramuudha qaba. Jijjiiramni amma socho'aa jiru kun bira dhaabbatamuu qaba gatii kamuu baasne amantaa jedhu argachuu danda'u jechuun waan taphaatii miti. Waan ajaa'ibaa itti dhufe wanta ajaa'ibaa dhufe kunoo jiraate dhugaadhaaf dhaabbachuu Dr. Abiy fi tiimii isaaniiti. Kana dhabne kaleessa. Kanatu hanqate kaleessa namaffaa wareegama wanti kun nama kafalsiisuu maalu kafaluudhaaf muratan gootummaadha kun hayyummaa duwwaa osoo hin ta'in gootummaadha hayyummaan kophaa isaa homaan godhu
yero waraqsa kasi kuno mamu gotum malle fesisa. Bekom sa kadami ko famit. Namasiyasa to ko famit. Gotum malle na. Hingut tatanam. Gotum mam kure samad. Ore gam ummata ke samad. Kuno lebe kamura kawa. Umman akkanat khayhun. Yo khara kasi kana kabatte wan umman barbadu kana. Fute demuni muran of gotum man kabanne nyatamta worri kana duru dabata jiru ndi nyatama jiru saba ni sakana worri kana ande man tumilka jiru fimo sara ra sirri ke sawan senani fi kana nam dagachun qabu wan doctor abiy te if duwa sonda doctor abiy wan gotum madan jallan sawji kara kana ra dabachu ra murte fatani Ujira bachu kabani jere ta amanaje chura waron ni bradle. Guya ibata katun to jetam. Uga ibashan tematu. Makamisatu agu hawunit dam. Agalatuman. Isa wajin jira. Isa wajin dabana. Unti sa itidat daman kun to kulle akadubati de umbarbanu. Gufu ta kalle ulita umfenu nam itita ulle dura dabana. Akasan dubade wanile umbarbanu. Hunti kunduba debe jechu oromodaf. Hiddu hamada. Gati yo gati bafshantama kafalli ol kafalla. Kafalla duwa sondani ulfata kese sen. Himbe na kana barichine. Kanaf refiso si kasu. Kopai sani ibun kabani wangana. Humna hundati gargaramu kabani. Danga abato kokese kofati. Untara watamu mitikun. Sime jira. Chasa hundumtu. Ummata kisah tulen makamaja, yudim. Kadaba seni kajara muncul. Gubba kena timu, anu matu kena ofa jette dia mundan deto. Ajaib makamino. Humni hunda tu, wang kena ti, kodak abu gumacu tak kabacu. Propaganda ani mitu. Kujidan argama dia muda kaba. Amma baru miti am, tau tak kabacu. Kena bua guyat ibat aku kena wang fide. Anat fide ni uf dogoguru serimiti. Ani wanita kau dayo jerat, ummat itu makan. Hire abu timu gergara ni ummat dia gergaru af, gothon. Lubu dia cala, jiran dia umpah dia cala, kau mata dia filat. Kan angkan argi, orang gotho takkan lagi jolle takkan kerja kan argi itu. Jolle kerja orang hiu tapi dia kuat naga di tuan tani, wan tuan ni fakasi wama di fama kawajan wama. Doktor Abiyifa akasitinu batna guyan ibitoko guya senati senan kun akadubatin bebin hajabatani wajin jirajjo barbad guya minister mumme gara irtratti imalani neganna no kana gampa afrika trakko gudanna no kana jira yotilam mawal labunis tate irtratti te magalas marat takata tumanni be minister mumme ethiopia doktor abiyye simate dudubasa irga darbe Wagadi dama fawasan dah cipta sun. Irgandar bimaya kami tidak lalat ni, mira kami tin dawatan ni masalah sini. Aku nusul pana. Koromon, gampang Afrika keset hak esai warga tu. Hundu hak esai warga tu. Ramu tanu mana coba. Yer teras jadi abah fiti jad. Rakacun isani esar ramad. Koromon Afrika keset rakacun ramad. Huma gafin kamu. Yer terak ofam itu kabel zoomu full drafis. Hunda tu bilas sama, yo oromon bilas sama. Gamp Afrika keset nagaf, gudinaf, berada di demokrasi tif. Oromon mergar gacun, nanu kan ada koden ni kanu, akak kanu amanun, hunda pun mada nagaati. Lamsin nuda bersusah, kan andras baby, kan amatu mantu rejra. Hariro Eritrea Ethiopia warana dalachu biye tanat rajar kabe Eritrea Ethiopia gudut nagenye bo embe hartamali motumman Eritrea kase kufla kase gammada umminna kemali buqaya kase tsirba sabam isamal biye ke sawa gartu umminna kenne mali bakkare tsirba mali bakkam gammada mali bakkani qawni takunu ke sa kan sene jede urige makali mali fken Nampi beku kawajjo.
Madira kole yo oromon mirga gam vakanarat dabe. Hayo ne kenna kana dura si chatra. Amma isatu ujira mulla chai raja. Daran naga wara gochu dab. Daran gammachu guddina biya kana rat. Umura ammas oromon haka isa daran argachu da kaba oromon kapsa uda kaba. Oromo yo kapsa hai ufifi miti abba fedef hire umu akadanda uku raga to kochura. Kanaf oromo tu gara isaan balutti deemaa jira oromoon kan hawwatee jabaachuu qabaadha. Paartileen maqaa oromoon hunda'anii socho'aa jiran hundi isaanii tokkummaa oromoo kanatti makamuun dirqama fedha oromoof dantaa oromoof tokko ta'utu dirqametanii fuulleffatanii gariin galtanii jirtu. Haa ta'uuti shirri jabaan xaxamaati jira. Akka paartiin oromoo wal waamaa jiru kun kan mataatti dhukkubbiti ta'etu jira. Kana sababeeffachuudhaan rakkoon bakka garaagaraatti Oromiyaa keessatti ga'aa jira. Isa kanaan wal qabsiisee maal jedhu? Homa keessa darbuu qabnutu kana. Tokko tokko nagaa irraa kan fayyadamne jira. Silaa akka ilma namaatiin namni hundumtuu nagaa irraa fayyadama. Dhimma uummataatii foon qabsoofne, dhimma barcumaa foon qabsoofte, yeroo hunda kiraashisii keessaa bu'aa argachuudhaaf qabsoofta. Yeroo dhimma uummataatiif qabsoofte, ummataa wajji makamteeti waan ummanni jaallatu jaallatte waan ummanni jibbu jibbite karaa ummataa deema. Baqi biyya keessaa godaansaa wanta oromoon jedhuuf maali? Ka amma zabana kana sagalee wayyaba sagalee xiqqaa jedhanii seera godhanii itti naasaan kanaa jechuudha. Oromoon mammaaqsaan dur beeka kana. Baqi biyya keessaa godaansaa jechuun wanti biyya irraa walii gale hundumtuu biyyaa ta'aa jechuudha. Warri wanti Oromoo ta'uu isaanii hin taane akkuma amma agarru kana ta'aa jechuudha. Jalqabarraa sii kaasee jira. Haqaan barcumaan qabatin nageenya anaaf hiikaa hin qabu. Namni jedhee sammuu akkasii yaadoo jiraate yookiin anatu waggaa kan hunda qabsaa'a ture akkuma waggaa 27 itti rakkanne anatu fayyadamuu qaba. Qabeenyi sanaaf ta'uu qaba, mirgi sanaaf ta'uu qaba jedhanii yaaduu fida. Kun immoo madda jeequmsaati. Dhaabilee Oromoo keessatti yaadamu man qabu. Ana addatti laala, ana addatti kabaja addaa naa kenna, ana akkas na godhaa jechuun eenyutu eenyuuf akkas yaada? Maaliifis kanaaf lubbuun ilma Oromoo tokko gaaga'ama? Maaliif za'a kanatti hundi akkas illee ajandaa nutti ta'a? Yaada gaarii qabannoo ta'e uummatatti dhiyaanne uummanni kenna murtee kennuu danda'a. Yaada qabnutti amannoo ta'e kanaan ala baatee uummata kenna rakkoo keessa seensisuudhaaf. Tattaaffii garaagaraa godhachuun du'uu miti uummanni keenya sababa kanaan guyyaa takkaafis jeequmsa keessa akka oolu gochuun yakka kanarraa dhaabbachuu qabaa jedhee yaada'an humni wanta kana raawwatu. Erga as dhufeellee san durallee dhadhagaa jira gaarii miti. Hin milkaa'anis wanti yaadanis hin ta'u. Garuu maaliif wanta milkoofnee fi wanta keessaan baane lubbuu namaa maamallee kabala. Odoo dirqiin hin jiraanne. Odoo rakkoon kanaaf nu dhiibu hin jiraanne. Maaliif kafala ilma Oromoo isa gaaka kana duraatu irraa dhaabbachuudha qabu jechuudha. Lammaffaa warra jijjiirama uummataa kana balleessuudhaaf duuba deebisuudhaaf dhaabbatu kana wajjin meeshaa ta'anii uummata dura dhaabbachuun sirri natti hin fakkaatu gama kiyyaa. Bifa kamiin nu milkaa'a warra kana yaadan. Kanaaf dhaabbachuudha qabu sirri miti sochii amma jiru kana jijjiirama amma jiru kana bira dhaabbachuutu fala. Isa deeggarutu fala. Garaagarummaa ofii ol turfachuutu fala. Amma yeroo garaagarummaa itti hafarsinuu miti. Yeroo ana qofa beekaa, ana qofa fala qabaa jennee uummata keenya dura dhaabbannuu miti, burjaajessinuu miti yeroo kun. Wanta argame kana laakkofnee kan hunda keennaati kunuunfachuu qabnaa, kan ofuu kanaa, kanas waliin guuttachuu qabnaa jennee humna keenya reebsii kaasee jira. Paartiin, namni siyaasaa, hayyoonni biyya kanaa, namni hundumtuu qooda ofii kennu warri hiree kanaaf namaaf heeruu danda'an humna nama kanaatti gargaaramuudhaaf amma yaaduu qabu. Horri biraallee muufachuu osoo hin taane bakka jiran qooda gaarii kennuudhaan waan kana milkeessuudhaaf hojjechuudha qabu malee mallattoon amma argaa jirru bakka tokko tokkotti kun dogoggora seenaatii yaada jedhu qaba. Barbaannee wal barraa ni barra waalirraa wajji tarkaanfannaa yeroo keenya arraa. Barbaannee wal barraa ni barra waalirraa.
gitar kampata yero kenya ara me brigadier general dimakana gudun fini bawudaf partin maqa oromo nundaye kana waamichita asifame maqa ummata oromo fumata biye kana tini waamichikan gudani president lemman partin oromo daf dabban jittan kotta me shaadan biye kana tokko gusha qabate bosonataye nuas mote suratenye oromo fayedun dandenyu gama gama dabbanne haadufnu wadetti yadaje dunan waamichikun oromiya raj jalkabe sadar kabiyatis ufejira yaad ummata qanaati fi motumma yero amma kan biye geggeessu fudattani kan biyetti debejira kana gamma mo biyetti debina malle motumma waamicha guda fi jirtu jira maqa parti le ala tabani jirtu ni dis amma badiida la gutu jira yero amma kana dinni sanatis dawo guda te wonto jita jirtu jira jirrin kana mal amtume anto kofa fada ummato fi kabajun gari da kajidu kafa umman kenna naga barbada takummar arako kana ke sabau fada kuma sai kokodun barbado wan barbado beka wan barbado umne san kisulle addan ba su beka bilkin ummata kana bekun bekom sajid illala yo kana beku dabe namni kamu wa ki partin kamu wan qabsawu fu wan beku na tin fakkatu takofa dura lolu dura in qabsu na yeccu dura wan ummannu fi jedu fi babadu beku fi kabajun dur sata ur qaba takko fi fijet ummata kana fijet akuma qurtum min bishan kaysa yo ba ta dut akuma namni bishay yo sene du bakkanu malu fi bakkanu malle bakka umma madenya bekum barbaachi sala lalacho amma worri kana khara kasi kese jiru qulqullina motumman wa mi chakarana ga gode kana qulqullina hubachu da qabu fakke sada miti yoki siyasa yiroda tinche u da huwan gode ne miti khara bratin kenna motumma kana smiti be kamonta kuni kenna wore gamum totat motumman ko wonte godo jiraade lubbu wore gam tota wan kana fide kaba jaken kana sirati be ko be ko barbaachi sala motumman kun wore gam kana af kaba jaken ne kaba jakan ra dabbate dimmo wam che kaba jakam god kana kaba junuf kaba juda yof kaba juda daban bakki jirtu bakku masalbinna filannoon qabbaati partileen alatti amma maqaa oromootiin waan kanaaf dhageetti kennuu dhabanii karaa biraatiin filachuu deeman hedduun jiran dhugaa dubbachuudhaaf hedduun jiranii yookii tokko yookii lama sanii achi hin jiru maqaa nama kaasuu maqaa dhaabaas kaasuu barbaadu rakkoo qaamni sun duraan qabullee furuudhaaf nutillee qoodanirraa eegamu wareegama guddaa kafallee jirra karaa sirriidha durus hin turre ammallee karaa sirriirra hin jirani kanammoo isaan qofatuuf beeka seeyani akkan dogoggor ummata oromoo hundatu isaan beeka homa tokkotti bahu akka isaan dandeenyu ummata oromoo hojjoo ta'anii dhala karaa qabataniif akka itti barbaadan kanaan eessayyuu gahu akka isaan dandeenyu nus dabalatee abbaan fedhen hayyamuuf karaa san ummata keenyan fayyadu biyya keenyan fayyadu dhuunfaanis nun fayyadu isaanis hin fayyadu waamicha mootummaa kabajuudha qabu ammallee irra deebi'anii karaa ummata kanaaf awwaachuudha qabu ammallee irra deebi'anii itti bahuu hin danda'an waan hawwansaan ummata jeequ waan jalqabame kan duubatti deebisu ajaa'iba kamiin hin danda'an kana sirriitti ofii himuu qabu yoo kana hin dandeenye maaliif yeroo fi gubu yeroon immoo murteessaadha yeroo yoo sibira kotte hin deebitu ummanni deemaa jira qabsoon deemaa jira kan amma kamuun filannoo abbaati ankoottaan jedhaan har'a akka dhaaba kiyyaatitti akka nama kiyyaatitti nama tokko lammii saba kanaattis sirriimti karaan kanaan ala hireetu jira bakka hiree kana dhabne hireen dhabne kun immoo har'a argamee jira
hirin kun isaan darbuun qabu isaantu miidhama oromoo miti karaan eegalame kun immoo hin milkaa gaafii takkaan malee amantaa yeroo qabu. Yeroof qarree oromoo hayyoota oromoo kan yeroo ammaa kan televizyiinii OBN biyya keessaa biyya alaa ta'anii nu daawwataniif dhaamsi dhumaa qabdan yoo jiraate carraan isin ilaalla. Galatoomi dursa kaa dhimmi sabaa dhimma maatiitirraa eegala. Galateeffachuu ka barbaadu dhaamsallee hiree kanaan dabarfachuu barbaada. An abbaa maatiiti. Qabsoo kanaoo eegaluu maatii kiyyaa wajjin mari'adhee qabsoo kana eegale. Akka abbaa atitti abbaadha. Akka abbaa warraatittis abbaa warraati ani. Ijoolleen xiyyaate warraa wareegama an kenne kana hunda biyya keessattis baqattummaanis na wajjin kennaa turani. Haa ta'u irraa xiyyaa bakka kiyyas buutee bakka isis buutee ijoollee xiyyanaa guddiste akka an qabsoo kanarraa qooda guutuu fudhu akka an duubatti yaanne na jajjabeessuudhaan qooda guddaa naa kennite. Kun qooda qabsootii galateeffachuufidha. Ijoollee xiyyaate jaalala abbaan hin kenniif haadha isaanii qofaan warra guddatan garuu har'allee jaalalaaf kabaja karaa an deeme kanaaf kabajaaf jaalala warra qaban galatoomaan jedhaani. Ka achirraa hafee uummanni oromoodhaa guyyaa takkaillee qabsoo irra dhaabbatee hin beeku. Qabsoo asiin ga'ee jira. Qabsoo inni asiin ga'e kun har'aa dukkana keessaan ifnanni akka jirtu nu agarsiisee jira. Qeerroon kennammoo kanaaf fakkii gaariidha. Taankii dura dhaabbatee sinaayippara dura dhaabbatee bireena dura dhaabbatee du'uun isaaf yoo bilisummaan hin jiraanne homaa jechuu akka hin taane itti agarsiisee lubbuu dabarsee jira. Kuni anaaf goota kiyya akka ittiin boonu wareegamni isaanii akka namaatitti garaa nama nyaatus bilisummaa biyya isaaniitiif mirga dhala namaa inni dhabeef akka kafalame jedhee yaada. Borullee kun waan itti fuufaa haga mirga hin argannu nu boonsitanii isiniin boonna. Wareegama har'a isin kafaltan kanatti makamuudhaaf dhufne duris qaamaan isin wajjin jiraachuu baannus yaadaan isin wajjin jirra. Aniif jaallan haga taanee ala jiraannus qaamni keenya hedduun akka isaan bira jiru uummanni keenya hin beeka isaan keessa ture. Hogganoonni keenya hedduutu uummata keessa ture. Miseensi keenya hedduutu uummata keessa ture. Wareegaman waliin kafalaa turre bakka hundatti wareegamni miseensi keenya wareegama uummataa keessaa dhabame hin jiru. Nu qaama uummataati. Kanaaf wareegamni hundumtuu wareegama keenyaa baga jabaattanii baga jiraattanii isiniin jedha. Har'allee kafaluu dhaqabna. Diina keenya kan ittiin moone du'a moone. Bakka cittiin kanuma waan biraati miti. Du'a sodaachuu dhiise dargaggeessi keenya. Mirga dhabanii jiraachuu salphina ta'uu hubatee. Du'a mooye sodaa mooye kanatu diinaa sibiila hidhate sodaachise deebi'e sibiila dhukaaste hin du'a jettee yoo yaadde hin dhukaastu hin sodaatta sibiila qabatte ajjeese hin du'oo jette sibiila nama dhukaasta kana cabsanii jechuudha uummata dargaggoon keenya sibiila qabachuun sammuu namaa to'achuu jechuu miti namatu sibiila tolche. Sammuu sibiila tolchite sanatti waan ofii tolchite tuffate du'a mooye dargaggoon keenya du'a tuffate jabaachuudha qaba. Murannoon agarsiise kun ammallee dabalaa dabalaa deemuudha qaba tokko. Lammaffaa tokkummaan amma inni uume kun kan caasaa mootummaati osoo hin jedhin kun caasaa paartii mormituuti osoo hin jedhin amantaan osoo hin qoodin lagaan osoo hin qoodin. Tokkummaan Oromoon bakka hunda agarsiise kun daran cimee jiraachuudha qaba. Kana gochuun isaanii paartiin Oromoodhaa dirqamee akka uummanni fedhuuf yaadu kanatti akka yaadu isa godhaa jira kanallee humna isaaniitti hubachuudha qabu. Kadhachuu miti uummanni keenya tokkummaa kan argatu. Akkuma reef kaayee waan itti amanuuf ta'uu qaba jiru qofa jala deemuudhaan abbaa isaa ta'u wajji deema. Abbaan isaan taane immoo isa biraa hafa harca'eetti ofii bada. Kanallee kadhaadhaan miti kan dhufu danda'u jechuudha. Waggaa 27 kadhate har'a immoo yoo uummanni qabsaa'u hundumtuu karaa isaatiin deemuuf dirqamee jira.
humni tokkumma ummata keenya harka jira kanalle beekani humna ofii kana hojii irra oolfachuun mirga ummata keenyaatiif hegeree ummata keenyaatiif murteessaa ta'u beekuudhaa qabu kadhaamichi ka barbaachisu qabsaa'udha qabsaanii nu agarsiisanii jiru qabsuun kun itti fuufuudha qaba jabaachuudha qaba nu akka dhaabaatitti kana booda akka durii wareegamni jirus hin baqannu in awwaallamna ummata keenyaa wajji yoo rakkoonu jiraata kanaaf murannee dhufna durus murannee ka qabsaa'aa ture kanaaf har'allee murannoon keenya kana isaanii wajji jirraa wareegama qooddanna wanti sodaannuuf ol hambifannu tokkollee hin jiraatu lubbuu teenya takkatti isaa wajji baasuuf dhufne waan ta'eef kana beekanii haa jabaatanii kana booda mooraan keenya ummata keenyaa wajji yoo duune immoo biyya teenyatti awwaallamna haa jabaatanii haga mirgannu hafe guuttannu qabsuun fuuldura jirti jabaadhaa jedhaan dhaamsan dhaamuuf. Birgeedir jeneraal Kamaal Galchuu hoogganaa adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa qophii keenya kutaa lamaatiin OBN faana turtii taasiftanii fi hawaasa Oromoo maraan yaada uummanni isin biraa barbaadu geessaniif maqaa OBN fi uummata Oromoo maraanan guddaa isin galateeffadha. Waraabulaa Deebanaa isiniin jedha. Galatooma isin sireenaa kennataniif galatooma. Barbaanne wal barraa. Yeroo keenya arraa barbaanne wal barraa.